أن محمدا عبد الله ورسوله وأن عيسى عبد الله ورسوله. أيته لكن جتشون أفان روموتين أن رجانا بها اللهم لي ربي تكش مالي حق أن قبل ما ننجرو أما سمو نبي محمد اللي يرجع ربي تي قبل ربي تي يسوع كريستوس اللي قبل ربي يرجع ربي تي مالي واقع متي يجوما إسلام ما كسين تجردا جواد يا مجيو تنيا فتنا غرغرا كسيتروفو ماتي كان كتيرا ريودا كتيرا أوبسي بردبري ربين سياجا بيسوع إسلام ما قويا كامات بقبة مالي جرو دنيا كنافي متي برو إندونا نتك هندي كينيا ندونا إيجاسان يامو فلدر ربي ربنا واني قدان توكي شما ربي كباچون أمانتا كريستانو ما كيسا غافا بعضو توكي شما ربي تنجر واني قدان أو توكي شما ربي كان أفهمو أتي إسلام ما كبتي توكي شما ربي كان جبيسي كبت لما تديبتي وندو دا غرغرا تنسي صوباني ماتين كيسي سوداچي سني أكف دوبا سنديبي من جبات دو تلابت دو ربي استقامة سياكنو نما قد آبت ربي سياتا سيسو نما الرتق قد الأب رب سياتاسسو رب سيالافسو رب وما هندانو سياي جارو سينجدا يا مجيوتين تولي مكان كينيو أديس ما شاء الله أديس مال أديس ما أستاذ فرحان وما مقابر هذا جيرون برباچي سو أديس ما خلاص addisiidha baarakallahu fiikum ulfaadha galatooma barumsa irratti ulfaadha jabaadhu siin jechuudha barbaanna wanti nuti jechuu barbaannu kanuma akka barumsa irratti jabaattu asumaan ijoollee jala teessan riikardii gootanii ergaa tokko sinii dabarsa yeroo riikardii gootanii viidiyoo gadhiistanii sagalee shahaadaadha hin balleessinaa billaa alaykum taasiira kan qabu iyyuu sanidha maal godha sin nashidaa yoo feetan baakgiraawundii nashidaa taasiira bakka arabiffaan qabsiisame sagaleen haa jiraatu siniin jedha cal jettanii dhuma wanni faayidaa takkan qabu gadhiisuun keessan jechuudha namni illee haadha ga'u shaadaa akkamitti akka qabatamu kan hin beekne illee hedduu jira taasira illee namarratti godha jechuudha jazaakumullahu khairan isinitti leeressu tufaa ustaa sagantaa keessan barumsa irratti adaraa bileetti kiyya ishee ustaazni siidhamanii adaraa barumsa gareen isoo jiraate dhuunfaadhaanis bakka itti baratamu yoo jiraate akka barattu jechuudha keessaan ustaaza waliinis ta'uu kun obboloonni hin jiru keessaan nu dubbisti inshallah nasraa tayyitu tana taamman seense tana dubbisi la mucayyoo an seensite kana nasraa tayyitu tana dubbisiini قولوا قولي لنا نصرة. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. وعليكم السلام ورحمة الله وبركاته. أبدي قشة وجرات يا جماعة بارك الله فيكم. نموتا قاعدة كبني وانا كني نوصل فرات كاتبوسي. أيه يركوني جري أي أكسم قليا تاور إتيني. إيش توفى؟ بود. أيه تولي. هاي تولي نصرة فولو قوليتي إن شاء الله وانا جران أبدي إنسنسيف تنيرو تكا. نموت السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. وعليكم السلام ورحمة الله وبركاته. يا أمري رب سنا عليه رسولي. أيه. يقول سينا موترا دبي فوتاني قتاني كجدي. نتي ما لكم قول سانو تجال ديمني توكو توكوني ما نسات تدقني برسيمنا متي. نتي وان رجلو غري أمني غري دان كود تبرد وجه چوني. namoota akka tasaa shaadaa qabatee olii gad deddeemu kamana banatee ta'e deemu nuti takka deeggarreen beeknu lolaanii turre hin beeka warri nu hordofanii lolaanii turre jechuudha. Kanaafuu garee shaadaadhaa akkuma kana kun akkuma namatti kennine kana namatti kennaa akkasitti deemna. Kanaafuu horataa sabaadhaa wanna tubachuu qabdu isa kanaadha. Namatti bakka inni jirutti jala deddeemnee achitti bakka sanitti arginaadhaa miti. Achitti jala deddeemneetiin to'annaa miti. Akkamitti to'anna namni shaadaa mucayyoon tun amma isiin beeknu isiin dur. Akkamitti to'anna bakka isiin jirtu jala deddeemne. Bakkuma gareen humna zuumiin jira keessatti barachuu qabdi. Namoota beektu ati fidiiti yoo beektee namni musliima atuu garee shaadaati bifa kanaan. Shaadaa nama akka ijoolleen sun baratanii fidiiti garee keessa galchi ijoollee garee qaban jala seensisi akka baratan godhisiin jechuu barbaadeet. طيب قرانا ديبنا قافي لما فادا اين يوتي كن نريسني قبسيتي جرتا
Ejir. Okay, gaafii qabdaa gaafii kan kee kallattiidhaan dhiyeessi. Gaafin qaba. Allahu akbar. Nu harkaa tabalaachessu jirtan yaa jamaa qaa amaanatu seensisaa kalaas natti dhiyeessi. Beeku sila gaaffiin gaafatame gaaffiileen gaafatame nu bira jiru gaafatame gaafachuu baatan gaaffii daayirektii qaban ta'an akkuma ustaaz Abuu Ayman jedhani itti deebina kan isaanitti jechuudha inshallah. Abuu Ayman daqiiqaa 10 qofa naa kennaa ture waan isaan jedha akka walitti qabu. Faayidaan qabne yoo taate isa keessanii dhufna. Jazaakumullahu khairan. Nama bakka lama naan bisaamee namoota jiran kana nama tokko hin buusa namoota manatti ulfaatu asaan tittifuuf gaafii kan kee. Asanti. Okay. Eenyuun buusaa jamaa namni hundi natti ulfaateeti mee. Ambuu jalaan bu'a ustaad anoo. Waa isa jaasi buuse. Naffi fasantiin. Fala. Barsiisaa xiyyeeffannoo keessattuu ijoollee gara shaadaatti dhufan jechuun kan akka keenyaatu hin taane kan xiqqoo jajjabaan hedduu jiru. Iddoon akkamii sadarkaa irraan jedhu sadarkaa akka Finfinnee akka Buraayyuu faatu hin taane kun akka naannoo jirru kanaatti namoota shaadaa qaqqabatan hedduun jiru faffaca'anii garuu abbummaa akka Finfinnee sana to'annoon akkas maraa jiru waan ta'eef namni tokko shaadaa qabatee yoo baay'eedhuma hordoffiin godhamee fi barumsa barate irra gaariidha. Akkuma isinii kanaan dura jechaas turtanii miidiyaa irratti wal falmii yookiin laayivii bantanii akkasiin godhina waan jedhame sana wallaahi ani ji'a shammoo ji'a ja'a arganni jechuudha laayivii banuu akkasii. Sanaaf sarratti utuu nu xiyyeeffatame gaariidha ani isiniin jedha. Jazaakumullahu khairan hunda keessan hedduu jaaladha. اللي هي بارك الله ربي بارك الله فيك ربي بركاته يقول كويا دنا تفكاته استاذ عرب استاذ فرحان هندك سنه كسيا دنا تفكاته وان شاء الله ومفعول برات ربي هم نواكنا دي مو اكن انو تي اكا غدينا تغبونه وجچون انو ما يانا لكن هم نكينيا كسلا چنگيني فول درات ان شاء الله انو تركافنا وني يروتا كانغوتا منجرو كن يادا تولي غافي نمني كبدن غافي وانا كان بلسي دغرين شادا وان جتن دوبتن كن اما يادا چيميناتي وبركاته. وعليكم السلام ورحمة الله وبركاته. Gaaffiin kiyya gareen shahaadaa kana nama shahaadaa qabsiisus ta'ee kaawwanuma nama muslimaatu iddoo itti barsiisu qabaati. Gaaffiin kiyya kana jechuun barumsi nama muslimaa kaanuun barbaachisa waan ta'eef iddoo itti namni baratu jiraayi jechuu barbaadeeti. Aye, isa kana wanna gaafii masannin keessa jira Ustaaz Farhaan irra hedduun gaafiin kuni kun inni jira kun gaafii qajeelaadha kuni inni jira kun nama shahaadaa qabate kamiyyuu bakka sanni akka seensisu akka seenuu ni goona laakiin gariin isaadha tasa ta'eetiin akka tasaa shahaadaa kuma qabateen deemu ni jiraata yookaan barachuu jibbee ka deemu jiraata isa sana ammoo akkaataan qabne itti seensifnu hin jiru. Laakiin namoota barachuu danda'anii fi nama kamiyyuu gaafa shahaadaa qabatu bakka barumsaa seenii waa baradhu kan jedhu dhaamsanii goonaa fi dabalataan bakka itti baratu jira. Akkasii tole. Ayyee tole asaanti jirtaa? Deebi'anii kaasneef ustaaz waa'ee barumsaadha beezulillah. Dirqama garee shahaadaa kan qabu barumsi nuti nu biratti dingata amantaa lamaan illee gaaffii jalqabaniif illee deebii deebisuu dandeenya shubaatti uumamaa deemu illee nu gaafatan jechuudhumaaf garee gara kana ekelee deemaa jenna malee bakka fedhettuu garee kamuu seenanii barannaan barumsa diinii islaamaa akka baratan barbaanna inshaallahu ta'ala waan barumsaatti wal qabatee kanuma dhawtoo dabalamee ka'u baatee gaaffii wal fakkaatu ulfaadhu galatoomu bilisa kiyya. Ayyee asaanti irraa fuunee erga sanii gara Ustaaz Arab jedhan sanii yoo deemne malee waluma qabate sanii gartee wama keessanii haala hin jiru. Ayyee tole. Waramatirraan addaa hin gaafadhaallee ofumaa deebisaallee jechuudha. Yoo naa eeyyamtanii sadarkaa tokkoffaa irratti garee shahaadaa qabsiisa malee jala deemee hin barsiisuu jedhama. Ofirraan beeka hin barsiisa fakkeenyaaf karaa zuumiitiin sagaleen keen dhagamame
ni dhagama dubbadhu. karaa zuumiitiin akka barannu ustaazallee nuu kaanii amiirallee nuu kaanii nu hordofaallee turanii ragaa baha ofii keenyaaf karaa zuumiitiin dafee xiqqoo isii namaaf hin deemu jennaan fakkeenyaaf iimoo deemee iimootti qara'ee iimoo irratti buusee jechuu gama fuudhee maaliif jennaani ustaazonni shahaadaa qabsiisanii ammallee asirratti wangeelaaf quraana lubbira qabaniiti haasaa oolan waan ta'eef isaan namuma kennanii akka namni deemee baratu godha akka baratu immoo abbaadha dhugaa dubbachuuf nuti amantii islaamaa yoo qabannu namaaf jennee miti ka qabannu fakkeenyaaf ustaaz Farahaan fakkeenya guddaa nu ta'uu danda'an nama daaqoonii turanii nama tajaajila amantaa mana amantaa ortodoksii turanii waan fedhallee yoo ta'e nama amantii isaaniirraa hin jenne isaanumayyuu fakkeenya godhachuu dandeenya jechuudha. Akkasitti rabbiif jecha amantaa kanan qabanne yoo taane komachuu osoo hin taane bakka barbaanne deemnee karaa iimootiin karaa mata'een deemnee quraana keenya qara'uu sirriitti dandeenya. Gara biraatiillee immoo tarii isin jechuu dhabuu danda'an ol seenaniillee isin gaafachuu danda'an sheemiin qabuu danda'a garuu namoonni tokko tokko istaazuma ta'anii garee shahaadaa hin deemnu kanaan jedhan jiran. Isaanillee rankaatiin deebi'anuma isinii deebisa maaliif jennaan fakkeenyaaf isin ergattanii yeroo ol seentanitti siistama isaanii wangeelaaf quraana dubbisanii ol bira qabaa warra amantaa biraatiin wal morman kana waan sirriitti isin keessa seentanii waan hin beekneef yeroo sanirra dalagaa waan jiraniif yeroon isaanii akka dhumanneef malee jibbansa keessanii qaban garee shahaadaa nama hin jibbu kanuma lama inshallah baay'ee isin jaaladha garee shahaadaa jabaadhaatti nuuf sababa keessan ibiddarraatii deebinee isinin jenna. Rabbiin barakaa siyaa godha. Hayyee ya jamaa Ustaaz Farhaan isaan teela galatoomtu akki kun nu baasaa jiranatti hin fakkaatu. Gara Ustaaz Arabitti deebinee waan isheen asirratti waa jedhu laata dhiifama waan yaadachiste wayii jira Ustaaz komii wayiitu jira dubbii isheen dubbatte keessaati. Kan kana durallee naga qabe wayii jira. Maaliif Ustaaz Farhaaniif awwalii garee keessatti nun barsiisanii komeen jedhu ka'ee jira kana dura bakka ta'e mana wayiitti dhaga'ee jira. Isaan asuma irratti nama garee shahaadaa qabsiisuu beekamtii barbaacha malee dhufanii keessaan nun barsiisanii. Obboleettii kiyya obboleessa kiyya. Wallahi gurra kiyyaan dhaga'an. Jarra sumra ta'anii malee kan dhufee TikTok akka dubbatu argeera ka keessaan illee sagalee naqqabee jira. Anarraa maal fuutasa? Ana sirratti barsiisee shahaadaa qabsiisnaan ustaaza si qaxarra malee nu keessa dhufnee namoota barsiisuu hin dandeenyu. Nama isinii kenni bakka isinii keenye asirra kan teenyu yeroo keenya hojii keenya irraati dhiifnee barsiisnaa isa keessaa immoo nama nu gargaaru kenna malee asirra taa'a keessaan taa'a maal nyaannee maal dhugnee ijoollee keenya maalitti guddifannasa. Kanaafuu barumsa keessan argannaan barumsa keessan barbaada gaaffii dhuunfaa yoo qabaattan nu gaafadhaa malee dirqama Farhaaniif awwal Abu Aymanii fi Ustaaz Abu Xalahaan warroonni afaan abbaan caalii keessaan dhufanii isin barsiisuun dirqama miti. Nuun nama isinii goone nama bakka nurraa bu'u diinii islaamaa nama barsiisuu isinii goona malee nuun dirqama Farhaanii fi awwaliin achitti arguudhaa hin qabdanii garee keessatti. Namoonni baay'ee nuti achitti barsiisee gaafa achii dhaban immoo dhiisanii deemanii dhiira haa ta'u dubara beekumsa irraa argannaan taati baradhaa malee Farhaaniif awwaliin achi keessaan hin eeginaa isiniin jechuudha barbaada. Jazakumullahu khairan. Dhugaadha duriin barsiisna amma garuu nuti cime hojii faana maatii faana nuti cime waan ta'eef asirratti gadi bu'uu barbaada dhiifamallee naa godha gadi bu'uu barbaadaallee ija nama folchaa isinirrallee beekee osoo hin ta'in namni haga keessan chaalenjii fudhatu hin jiru maaliif jennaani fakkeenyaaf ijoolleen amantaa kennamaa tuxxan jedhanii isin arrabsoo san fudhataa liqimsaa jeeqaa isin jeeqaa kanaafuu waan guddaarra jirtan jechumaaf kanu. Naa galatoom nu ulfaadhu inshallah tiin gabaati shukran galatoom jazakillahu khair. Eeyyee gaaffiin ankoodha amma sadii afurii ta'uu danda'a. Akkin jedhu inni calqabaadha garee shahaadaa kana keessa namni takka garee shahaadaa jechuun fakkeenyaaf koree qaba. Hoogganaa qaba sadarkaan kan jiru yeroota kana keessa namni takka mallaqni bu'eef namni sin takka mallaqa buustaniif jira tokko namni sin takka tokkoffaas haa ta'u yookiin niitii lammaffaas haa ta'u asallamsiiftanii kaatanii warra garee shahaadaa kanatti nama heerumsiiftan yookiin fuutan ni jira lama
garee shahaadaa kana keessatti warroota sadarkaa jiran kana namni sin kana dura mindaa kaffalaa fi jirtan ijoollee kanarraa sassaabdanii yookiin ni jira mee kana sadan sirriitti naa deebisa raggaxaati. Seeftanii qabuutan jiraa akka jedhu santu na kolfisiise. Ijoollee asan lamsiisnee kan gidduu kana garee shahaadaa kanumatti waa halle jechaa jiru beektu ol seen sheer itti gonan dhufuu nutu qarshii hin qabnu. Akkuma deeggarta isiniin jedhe nuyi shabakaan yeroo 20 nu darbataa 20 ol nu deebisu birrii namaa kafalti nuun jetti jiru. Maal gareen shahaadaa takkaa namaa tokkoof mindaa kafaleen beeku warra hojjetuuf nama islaamummaatti dhufeefi miti warra hojjetu garee shahaadaa ijoolleen akka hundattu da'awaa kana irratti bobba'an nama 50 irraa 60 70 ga'an ijoollee waliigalaadha jechuudha. Ijoollee kanaaf nama tokko shabakaayyuu binneetiin hin beeknu taak. Namoonni kun nama fedha ofiitiin dhufaniitiin hojjetanidha. Lammaffaadha osoo silaa kan kafallu taate silaa Abdii Muusaatiif kafalla. Abdii Muusaadhaatiif. Abdii Muusaadhaa hojii dhabee aga taa'u san jechuudha. Silaa rakkatee akka ta'u dhabee waan nyaatu dhabee silaasi akka ta'e biyyatti hin galu. Hojii dhabee jechuudha. Nuti qarshii kafallullee hin qabnu. Ufii keenyaayyuu waan nyaannu dalaganneetiin olii gabbanneetiin jiraanna eessaa fuuneetiin namaaf kafalla birrii eessaa fuuneetiin namoo eessarra fuunee namaaf kafalla takka kaammoo fuudha salamsiiftanii fuutan ka jedhu na kolfisiise asallamsiifnee miti taanu jala jirtu yaa rabbi nu gargaari jedhaattiin akkasumatti horachuu jirra. Numaal gochuu sallamsiifneetiin wassalaamu alaikum garasitti. Etamiin fuune isaa duuba yoo fuunee jiraatte dhufteetiin dubbachuu dandeessi kaasuun intaati lama lammaffaa sullaati. Bakka isiin jirtullee hin beeknuti. Namni yaa jamaa namoota wannaati miti nuti namoota akkasiitii miti. Namni asirra jirullee namoota wannaati miti. Isin galtee namoota waan akkasiidhaatiif dhufeedhaa miti. Maal ijoolleen nagaa qabdan isin fayyaan keessan hin deennaachu salaamnaachu. Maal jettan abuutaan hawaarratti dabalaatti gara gaafii haceenu. Lakki poointiin kun seeraan ibsamu wanti ijoollee sallamtee. Anis seeraan dubbachuu barbaada sanarratti inshallah gadi qabee dubbadhu. Ayyee dubbadhaa fi isin nana tolchitanii ani na kolfisiise ani yeroo jalqabaatiif dhaga'uu kiyya wallah. Hin dhageenye takkaani. dubbadhaa yalla. واصل فرحان تاكتي تنان جدو بوسا من دافرتو مانو وجاجاني دلغا راري جزاكم الله خيرا በነገራችን ላይ ijoollee islaammaatti dhufte asallamsiifuun kabajaadha malee xiqqeenya miti osoo danda'ame kana sirriitti jala buraati bara ijoollee islaammaa dhufte asallamsiisanii barsiifatanii haadha manaa ofii godhachuun isheefillee kabaja nuufillee kabaja malee xiqqeenya hin qabdu ijoolleen islaammaatti dhufte kabajaa qabdi. Laakiin wanni jala mure isinitti himu yoo ijoollee gaafa shahaadaa qabsiisne ekelee keessaan dubbisi ekelee bira dhaqe jenne ijoollee barsiistuu fi ijoollee gareetti jara dabaltu ta'e malee namni tokko dhaqee assalaamu alaikum jedhee dubaraan gaafate jiraannaan dhufe nu qasasuu danda'a. Dubartoota shahaadaa qabsiisne keessaati nama tokkoon asirra qabsiisne asirraa buune assalaamu alaikum guyyaa tokko keessaan jedhee yoo gaafanne taate dhuftee asirra nu qasasuu dandeessi. Salamataayyuun gaafa nu dhaqne maaliif jennaan asirratti nuti shahaadaa qabsiisnee nama keessaa ittiin dubbatan asuma rakkinineef waan ta'eef dhaqnee ittiin dubbadhaa jennaan ijoolleen as jala jiran jara kan caale garee gashuuf osoo lamataa gaafatan namni kana godhe tokko hin jiru saniifuu waan akkasii yaadamullee yaadameedhaan beeku yoo rabbi gara fuulduraatti fide immoo inshaallah lammaffaa osoo hin taane arfaffaas dabalannee amma afurittoo fuunes kabaja malee waa takkaadhaa miti garuu ammaaf yaada akkasii hin qabnu goonees hin beeknu jechuudha. Barbaada galatooma. Ani sarfiralte. Kana wal qabate anis waan Ustaz Farhan qabxii bareedaa kaasanii seeman dubbachuudhaaf ture tokkoffaa irratti gaaffii Ustaz Mahammad biraa amma ka'ee Abbaa Caalii biraa amma ka'ee bifa lama ilaaluun barbaachisaadha. Tokkoffaa dubartii kaafiraa tokko yookaan kottu siin fuudhaa jedhanii ababbalanii islaamummaa qabsiisuudha jechuudha yoo ta'e
wanta akkasii kun hin argamnes hin argamus gara fuulduraattis. Garuu dubartii tokko shamarri tokko shahaadaa qabattee islaamummaatti dhuftee jennaan hiya muslima. Wanti muslima kamiif ta'u isheedhaafis hin ta'a, wanti muslima kamirratti ta'u isheerrattis dirqamumadha waan ta'eef qaama keenya muslimaati waan ta'eef ishee fuuchuunis ishee heerumsiisuunis akka qaama muslimaa tokkotti ilaalamti malee akka harmaa tokkotti hin ilaalamtu waan ta'eef yoo fuudhamte iyyuu aybii wayii miti waama dirqamuma jirudha waan ta'eefi akkasitti hubatamuun isaa dirqamadha jechuu barbaade. Jazakumullah. Ishee kana irratti son xumurii ustaaza walii dubbachuu footee dingata qabxii ati kaaste. Eegis shahaadaatti dhufanii dingata yoo walii amriin qabante jarri kuni wanta fuusistaniitu minaan waan jedhan kana irratti Abu Talaan xiqqoo mana yaadachiise gaaffii ustaaz Abbaa Caalin gaafatan irratti walii amroon qabaati. Yoo dingata qaadiinis namni barbaadamee daruura ta'e qofa dingata namni yoo isheedhaan walii galee fuuchuudhaan dhufe nikaadhaaf yoo gaafatan meebi kana gidduutti galuu dandeenya nama tokko lama nan yaadadha waan kana achi nuti aqee walii amrii barbaadne qaadii bira deemi jennee yeroo ammaa kanatti tasumaayyuu didaa jirraayyuu garuu yoo dhabame bakka seentu dhabne yoo goone illee maa miti jechuudha maaliif obboleettii keenya muslimaati erga islaamummaa dhuftee barattee erga turte malee sanaaf dhufteedhaa miti. Nama akkasiillee nu qunnameen beeku nama muraasa qofa jechuudha waggaa tokko booddee dhufanii situ shahaadaa nu qabsiise nama sana wuu yaadannu nuti sintu shahaadaa nu qabsiise akkamitti heerumuu qabna jedhanii gaaffii nu gaafataniif yoo deebifne malee takkaa hordofneeni har'uma qabatanii har'a ji'a kana waggaa tokko booddee dhufanii warra nu gaafatantu jiru jechuudha. Wallaahu ta'ala alam ustaaza wal waan jedhanii gara sagantaatti deeman natti tola. Barakallahu fiikum. Ayyee barakallahu fiikum ani wallahi numa kolfee jechuudha dhiifama illee naa godhaate ani takkaan nageenyeen takka. Waan wantoota amma jedhamu kana waan gaafatamu kana keessa kun anaaf haarawa. Gaafii alaa kulla haalin baga gaafattanii baga isin deebi'ee jechuudha warra gaafatessanii. Osoo silaarra dhufanii dasna jedha dhufe warroonni duraan mana baratanii haasawwan kunneen osoo dhufanii gaariidha. Kun maaliif akka gaafataman illee hin beeku maaf akka gaafataa dabarru. Amma Ustaaz Farhaan barbaadanii silaa'u. Silaa kaafirri deebisee akka jara nyaatu barbaadan hin jedhe malee. Maal beekani waan isaan gochuu barbaadan. Na ajaa'ibsiise malee ani ka keenyaadha suni laafaadha. Santu na ajaa'ibsiise. Hayyee tole Ustaaz Arab osoo nu dubbisanii Ustaaz Farhaan deebisaa deemnee erga sanii yoo xumurre isa kana yoo xumurre osoo gaafii biraa yoo qabu. Waalaikum warahmatullahi wabarakatuh. Waalaikum salaam warahmatullahi wabarakatuh. Baga jiraate gaafiin koo waa'ee salaataa irratti dhiifama godha namaatiin adda salaata bakka yeroo kanatti rakkina bishaanii. La gaafii gaafadhaa jechaa jiru kanaa miti gaafiin laa yamiin walaa yasaab. Ayyee salaamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh jamii'an. Waalaikum salaam warahmatullahi wabarakatuh. Ayyee ulfaadha galatooma. Isin qeequun hin danda'amaa Ustaaziki? Hin danda'ama dhukkeen nurraa kaasi waan qabnu ragaa qofa dhiyeeffatta nuti gareen shahaadaa ragaa qofa jenna malee nuti dhukkeen nurraa kaasi nurra deemi ragaa qofa dhiyeeffatu malee rakkoo qaba. Ustaaz Awwal nama kana barbaanna amtiyyaa nama kanaatiin fadha dhukkeen nurraa kaasi dafi. Ayyee wanti isin qeequun jiru jechumaafan jedhee akka kiyyaatti erga naa dhaggeeffattanii kabajamoo ulfaadhaa hundi keessanuu garuu ani akka faallaatti wanni nan qabu yoo jiraate waan ofii kiyyaa qaaman waan yeroo hedduu in argitan Ustaazi kiyyaa wal qasim yeroo hunda naqunnamu keessaa waggoota dheeraa garee shahaadaa hordofu keessaa ijoollee islaamummaa irra dhufan keessaa shamarroota hedduu natti dhiyeedhee hamma irraa fagaachuun eegale baqachuun eegale sodaachuun eegale an akka kiyyaatti sababni isaa maali? Qeeqaan qabu yoo jiraate ijoollee shamarran asirratti shahaadaa qabattu tokko utoo danda'ame viidiyoo bahii akkana ta'ii jettanii yeroo isin viidiyoo baatee shahaadaa qabattee mul'attee Allahu akbar jedhanii ho'isanii maal jedhanii sana ijoolleen dhiiraa nafuusisaa akkana ta'aa jedhanii koomentiidhaan barreessu hin arganiini bareeduma siifi fokkuma sii adda baafatanii keessaan dhaqanii itti dubbisan sanaan booda mucaan sun barnoota sii irratti fokus hin gootu. Islaamummaa dhufte kana barnoota irratti hin jabaattu. Dhuftee markaza keessa galteellee waa lama fudhattee dhufti. Gar tokkoon onnee tokkoon dhiira fudhattee dhufti gar tokkoon immoo barnoota jettee dhufti. Barnoota sanarratti fokus hin gootu
gaafa torbee tokko rakkattee waan hunda barsiiftanii cinqamtanii jettanii kaatan maal taati barnoota kanarraa dhaabbatti. Yookiin isiin maaliin ta'a akkanan ta'a jettuu argite dhuftee natti boosuun arga. Maalii jedhee duubatti takattalee gaafan gaafadhu maanni isiin rakkoon gurbaa isiin jaallattu sanaan yookiin gurbaa isiin walitti dhufte sanaan adda baate. Ol baatee waa'ee islaamummaa yookiin waan biraa arrabsitii isiidhaa asirra baatee rukufamtiin arga. Tokko. Lammaffaan immoo waan ittiin jirtu barnoota sana dhiiftee juuza tokko fa'i barattee waan isiin keessa jirtu sanaan gorsee waan meeqa godhee ka'ee deebitee maatii kiyya maaloo kiyya maallaqa kiyyattee isiidhaa dhiiftee kafarteen arga. Kanaafuu otoo danda'ame akka kiyyaatti akka raaniitti dhiifama isin caala hin beeku dubartuma ol baatee kaatee shaahadaa qabattu kan otoo kaameraa toon banatiin otoo shaahadaa qabsiiftanidha akka kiyyaatti. Maaliifi akka isiin barnoota asiirratti namni tokko isiin hin argine barnoota asiirratti akka isiin jabaattee barnootatti fokus akka gootutti jechuudha. Kanaafuu hoo isaanii fi maal jedhanii bakka kennamuuf sun otoo dhaabbatee jechuu kooti dhiifama. Ustaz Farhaan waan jettan qabdanii moo isii tana naa dhiiftan? Gaafii ati jette sirriidha. Garuu waa'ee ijoollee viidiyoo baasuutti wal qabatee wanni viidiyoo baafnuuf waa lama waan isaadha. Wanni tokko namoonni sobaan uumamni kunniin namoonni garaagaraadha akka sobaniitiin amantaadhaan hin taphannee fi saba saniif jecha ammas ammoo amantummaan akka jiraatu akka amma kuffaarri godhan kuffaarri beektee yeroo garii ijoollee maqaa muslimaadhaatti baasanii Khadiijaa jedhanii fidaniitiin nuti ammoo mul'inatti yoo akkanatti garsiifneetiin jenne akka dhugummaan isaadha. Namoonni kunniin dhugumaan akka islaamummaa qabatan akka garsiifnuuf jecha. Maaliif jennaan akka wanni kun hin dabale jennee waan yaannee fi saba saniif jecha goona. Lammaffaadha ammoo ijoolleen kuniyyuu bakka argamanitti akka hin gatamne barbaanneeti. Ijoolleen kun akka hin gatamne barbaanneeti sababa saniif jecha akkas goonaa jechuudha. Yeroo rakkoon irra gahe yeroo maaliidha fakkeenyaaf amma yoo har'a kana fuulli isiidhaa irra kana namatti mul'ate boru ammoo yoo akka tasaa mucayyoon sun rakkatte yookaan boru ammoo waan biraadha jette in yaadannaa jechuudha. Mucayyoo san taakkanaadha suuraan isii kana jedhame guyyaa biraadha gaafa rakkoodha gaafa maaliidha gaafa saniif nu fayyadaaf faayidaa kanneen lama laalleetiin akka isaan viidiyoo baan goona malee waan biraatiif akka dhiirri ilaaluufi miti. Kaan ammoo kaati jette dhiirri kan dhaqeetiin itti haasa'u kaati jette goroddomaan akkasiidhaa sun ka jala dhaqeetiin dubartitti haasa'u sun suuraa argeefi miti. Suuraa argeefi miti sun biyyuma guutuu waliin gahaatiin oolu. Suuraa argee namatti haasa'u. Biyyuma guutuu waan argeefi ijoolleen kunniin ijoollee suuraa ofii maxxansaatiin oolan. Nu asitti viidiyoo garsiifneetii miti sii galtee. Goroddomaan jala seeneetiin argaa viidiyoo isii maxxansite duraan wayita kufrii keessa jirtu waan isaan maxxansaa turan jala seenee arga viidiyoo isii maxxansite ijoollee qullaa dhaabbatteetiin maxxansite. Wagguu nu bira dhuftu viidiyoo keenya kaas jala jiru kana ilaalee miti akka beeksifnee illee hin jiru. Goroddomaan dhaqee wagguu inni footoo isii ilaalee keessaan na dubbisee haadhoo koosii fuudhaa uumama jedhuun ijoolleetti maa jirra nuti ijoolleedhaan hin gowwoomina hin nyaataminaa jennee itti dubbatu jira. Yoo inni dhaqee akkas jedheen itti gaafatamaa waan kana eenyu nuyi osoo hin taane goroddooma keenya san. Gorodoomaadhaan akki jennu yaa fayyaalisa koo akkasii miti akki deeman. Ittiin deemina waan akkanaan dalagina hin jennaani rabbiin kiyya isin haa laaffisu akkasin godhina. Ijoollee islaamumatti dhufte akka barattuuf dhiisaa irratti hin bobba'ina isin hin jennaan. Kun ammoo kama gama keenyaatiin faayidaan inni qabu kanneen lamaanii siin jechuu barbaadeeti. Si galtee faayidaan inni qabu kanneen lamaanii. Sababa kanaaf jecha laalleetumaan gamana laallee maslaa isaatiif mafsadaa isaallee laalleetiin wanti kun akkanumatti haa ta'uu laata jennee akkasitti dhiifne malee dasnu jedheeti miti. Si galtee ijoollee shamaraadhaaf fuula isaaniidhaas baasuudhaaf yookaan dhiirraa laaluuf bareedummaa mul'isuudhaaf miti. Faayidaa kanneen lamaaniif siin jechuu barbaadeeti. Si galee jira amma. Xiqqootti dabalaa fi galee jira garuu. Siifaa galu maal na dhiberee xiqqootti dabalaa. Itti dabalaa jee. Siifaa mashaallah ta'ee. Duraan dursatti obboleewwan keenya rabbi keessan sodaadha. Namoota jala leenxanii waan baay'ee gootan karaa baay'ee keessi nu qaqqaba dhugaa dubbatuudhaaf baanee hin dubbannu malee kan boohaa kolfaa dhufanii boohaa kan deebi'an baay'eetu jiranii. Inni jalqabaa obboleewwan musliimaati rabbi keessan sodaadha jedha. Durillee naa shaadaa qabsinu adaraa jedhee nan dubbadhaa iyyuu ture.
akka tasaa oduu wayii gurra na buute jennaan achumaan dhiise. Ustaaz Irraanuu dhawwee ofiisaati fuuchuu fi waan jedhu jennaan amma kana guutuuf ni dandeenyaa miti nuti kan islaamummaatti dhufu oduu akkasitti xiqqoo gurra na qaqqabee jennaan shabaabni keessaan haasa'u namni naangee jennaan calirraa jedhee lammaffaa ishee akkas taateef siif ishoo siin jedha baga dubartittii islaamummaatti dhuftee waan kana godhee dhiirri itti taphatee boosise baga jedhaan. Ni jalqabaa islaamummaatti kan dhufte barattee bakka gaarii geessee warra wallaalachi keessaa baasu malee dhiira barbaachan dhufne waan ta'eef gaafa dhiirri dhufee keessaa siin haasa'u mana kee bantee waliin haasa'u itti siqxee waan qabde kennu kan godhe sii barrii kee bane. Nuti ammoo warra akkasii isa dhiiraas wajjin deemnee eeguu hin dandeenyu ishee shaadaa qabsiisnee dhiiraan hin haasa'in jechuun hin dandeenyu jechuudha. Saniifuu baga godhanii fi warri gara fuulduraatti dhuftani nuun bagaa malee waan isiniin jennu hin jiru waan ta'eef of eeggadhaa. Ofiif jettan gaafa dhiirri isinitti dhufe mana keessan cufadhaa. Dur yeroon ofii kiyyaa barsiisu ijoolleen duf'aata jalqabaa barsiise haga har'aa kan diinii ishii teessee barattu jira utuu hin heerumiin haga har'aa immoo kan heerumee mana qabatee taa'aa jirutu jira. Li'annahu maaliif beektani wallaahi guyyaa tokko seenee guyyaatti yeroo sadiin seenee barsiisaanii as jala jiru kunoo na taazabuu danda'anii waa'ee bultii isaanii nama kamiin akkamitti haasa'uu qaban nama akkamitti akka laaluu qaban guyyaa hunda gorsaan wallaahi. Hiyyaadatta sana tu'ati akka sana nungoone sila akka har'a ijoollee har'a boossu boonya turre naan jedhu ijoollee islaamaa dhufan ka keessaan dubbisan kan rabbiin haga har'a isaan jiraachise jechuudha. Saniifuu meebi warri har'a immoo keessatti fudhatan kun waxxaatii waan ta'aniif ani waan jaartii fi ijoollee qabuu fi waan akkasirraa gorsuun sodaadhuuni. Maaliif jennaani inni kun immoo ofiisaa nu barbaadeetu akka hin jenneef warri amma barsiisaa jiran sodaachuu danda'ani waan akkasii keessa galanii silaa barumsa akkasii garee keessatti namni barsiisu gadi qabee gadhaa yeeyyii baay'eetu jira akka isin hin nyaanne akka isin hin gowwomsine jedhee gaafa barsiisuu seenu dhumarratti gorsa kenna wallaahi dhumarratti yeroo hunda gorsa kanaa kennaaf ture dhumarratti barumsaa booddeetti jechuudha akka nam tokko jaran gowwomsine laakiin ammoo erga waan akkasiitiin shawwadamte immoo bakka shawwadamte sit of eeggachuu qaba nun immoo waan kana gochuu hin qabnu waa'ee manaa immoo akkuma jedhan ustaaz Awwalii viidiyoo gaafa baafnu kanaaf baafna silmayyuu isheen viidiyoo kan baatee jirtudha malee nuti viidiyoo baasne qofaa fi miti jazaakumullahu khairan ulfaadha. Yoo danda'ame baasuu dhiisuu yaalla garuu ammoo bakka itti shakkii qabnutti namoota baay'eedhaan bahi jenna nama dhiisi jenna kun dirqamaallee miti jechuudha galatoomi ulfaadhu isiniin jenna jazaakumullahu khairan ustaaz Awwal. Hayyee barakadhu rabbiin siyaa barakachiisu raani atillee ustaaz Farhaan isinillee galatooma. Hayyee si galee jira raani? Naa galee jira waan naan dirqamni isin na hubachuudha yaada kiyyaan waan bira famtuuf otoo hin taane. Ani sinumti na hubachuu. Inni kun akkuma osoo sibiran gahin gurra keenya keessa gujira si galtee meeqa as keessa nu iyya. Osoo sibiran gahin gurra keenya keessa jira akka gad baaneetiin waan balleessu jiraa fi waan dubbannee wanta akkasii sanniin malee abshiri inshaallah inuma sirraa goroddomaa keenyallee rabbi haa qajeelchuuti homaan ta'u yoo rabbi jedhee isiillee rabbi haa qajeelchu. Hayyee jazakallahu khairan galatooma. Hayyee Ibnu Hasan yaada qabannatti fakkaata. Dhukkeen irraa kaasuuf yaa jamaa Ibnu Hasan jirtu? Salaamu alaykum wa rahmatullahi wa barakatuh. Wa alaykum salaam wa rahmatullahi wa barakatuh. Akkam jirtu obboleeyyan? Fayyaadha alhamdulillah jirtu isin? Lillahi alhamdu wal minna. Baga rabbiin subhaanahu wa ta'ala sa'atii kanaan isiniin ga'e jedhaati. Haqiiqatan inni yaada baay'eellee hin qabu. Yaa wanta asiin dura dubbatamee dabrellee hin dhageenye yeroo viidiyoo ati asirratti dalagdee gadhiiftee wallaahi baay'ee natti tole. Maaliif jennaani المؤمن مراءة للمؤمن جل رسول ربي صلى الله عليه وسلم نمي مؤمنة تكو مستوى أبوليس إساتي كيستي أفلالا نمي تكو يروغا دي بهو كي منساتي چلين فولر نجر مو دارا نمو إساتو بدير جديد وچانا وچو جيرتو دا في اللي هاته وفنا إساساني فولا إساساني سلالتي قدبا فلذلك أول دراء أنا سن الله ينفارسو معرف جناني واني اسن دلقو في جرتان فاوان فارو أولي وان تئيف دعوان التجرتاني فارون رأيقو في متي يوكينا موكي كينيا رأيقو في متي سنفار سنف يعني ممكن شيطان ما سنتي وان سنيدان نقبنو سن اللي كيك نيف وان سن الراهر رف نقبنو
مورالين كيسن لين جابوا جمال لأن الغاية أكبر من ذلك وأنت غايان كيسن ربي سبحانه وتعالى إخلاص سنين فاكن كان واني ربي سبحانه وتعالى سنين فاكن ربي نمي دعوة قلو توكو يروبا صالحين كيكا مجد يروبا صالحين كيكا كان أمه يعني حال رسول ربي صلى الله عليه وسلم يرقموا دراتي محمد الأمين جد أمود أنك كفار فموت ريبيكتا هندي كينيام سنين بودا يقروا مو مصلحة هي تهنين بودا مو هي كذاب ساحر مجنون وننجد منين نجيرو جنبان قافة مصلحته فلذلك كان سيادة شيء ما في مالي ولا تنجتشو في ميتي وانا كسي نوران يجينا فاروس ته كيكا ممكن لما نساتو مو تأثير سنتي قدو هنكمونا إني دفين سنفارسس لين جاك بلينتيا أكم ربي سبحانه وتعالى سورة عصري كيس تجد بسم الله الرحمن الرحيم والعصر إن الإنسان لفي خسر إلا الذين آمنوا وعملوا الصالحات وتواصوا بالحق وتواصوا بالصبر تون صفاتنا مؤمنة قوتوبات تجر صفاتنا مؤمنات شرطي أفرنتنا قوتنا ولي خسارة كيس جرى لو تقرر فلذلك كانين كيسات أكما إلا ممن كبدير في أماني سنرتي أكنا جتشونا موهي يعني دونغوران كم تجتشو بتل ما نماتي نمي دلقو هندونو دونغوران هندونو أنيو ما مانتال أنا مجاملة سني في اللين قدو بدرجة كيسن يقول تلي سنكاسف نرى ليجنا تاكا وان سنرتي نرجني لي سيرت بتوف نرى ليجنا يشوفين بان أكما إلما نما هندونو دونغوران هنتول تلي مبلي سلي فلذلك أيها الإخوة تكفى ربي سبحانه وتعالى إخلاص سنفا كأنه تك كلام فاتي وانين أن يصوته جدي يادو أكو بيكمو نمني دعوة قلتكو وان حرامته تقومتي وان شبه الرأي بل وان مروءة إسار رأي إيقاتهم برباكي سادة كنون تكي نيوان بيكنا يجو مالين أرغاني سنجيكو في بكرات كان سننجلو يرو يعني فلذلك فيديو توكو يروكو تمي ديمو نان أرغا دعوة قولون حالو متى ينوى دعوة رخجرتني غارو فيديو كتامي ديمو توكو يرو أرغي وصواني كنا كانت هودا بي جدي كاني يادو ورما كافرا كناولين يرو سينتني دعوة قوتن ورما وغرغرة توفتاو جرا يعني شمرا كلها تيسججو مسلمة تيسونتاني اسم كافرة سنة كما وغرغرة توفتيسو جرا كأكاسي سنولي كاميرا بنتني وان عيسى تساته وما أمنتي سن ها سوون كيسن سري جديتين أمن مالف جناني مشاركة بكسنجرة إسين ممكن كفري لكن كافرة زي ما هو نيبانس أفنس أفتاه هنجر تجتشو كيسن تمر قالوا أموكن تبريرة نتهاج له يادو بكا أكني سيسن والله فيديو كتامي ديمو توكو أرجيتين أما اللي نترجمي أما اللي أرجيتين باي قلبي نجابي بكسنتي ما لفيني أصو تفتنا منني أستاذ جريء توكو أتيك وامو جرتو برسري لدعوة لك قلو جرت قال الله تعالى جلوني جرت يسوس نام جلوني جرت قالوا مو هي أتي فيديو لستقرأ قالي أسين يعني برتقاني شيكون أسين أسباب به هقاتا أو كان بيران أتي نما باقي السلالة هذا سنت أصوبه دباتني كان أكتول جتان كان رت سنين كيك سري متيجون بانا تليني أمان تجدي جادو كوكوتامي دي ما اسن يعني كيسن صالحتهم ملا يعني نبي بيرغو منا بيرغو دكي دعوا غدو لسما جرو غرو موهي ساري وجين على سني ملتون برباچي سامي تجدي يادا كوني توك كلام فهم موهي بولينتيا وني نتسنتي دامد مالي نمي توكو يرو غرا اسلامين نتي دوفي بولتك كيسا يرو لما هن ادمو وانت اسلامي نمي اسلامي توكو متى اساتي في كان اسلام غرغار سنجرا نعم لي غرغارنا والمؤلفة قلوبهم جد ربين سبحانه وتعالى قرآن كيسة دبتي رواتي سانو متى هو لين أموهي
wanni kuni abadan isin bira eege islaamsiftanii gara garee barumsaa deemuu malee osoo harki dhahamuu fi dhabe kuni kalamaffaati na fahamtan jedhee yaada. Ustaz jazakallah khairan inshallah sa'ati illee deemaa jira mana la cufuuf deemna gaafii lee mataa ka wallahi baar matti isa sanu safaraan illee deebisanii nalaallata sani dubbadha dura ayeen dubbattani ko akka lamaffaadha kana namoota leellifaman akka tasaadhaa garee shahaadaati namoota leellifaman akka tasaa nama nu bira shahaadaa qabate nama nuti beeksifne yookaan namni kun shahaadaa qabateera jennee akka inni beekamu goone namni quba qabdan jira. Gaafiin anaafi. Isiniif namni sin quba qabdan namni fakkeenyaaf nu bira shahaadaa qabatee akka inni beekamu goone yookaan leellifnee namni kun shahaadaa qabateera jennee walii gad oofnee namni isin beektan. La ani akkuma uumamatti jedhe malee kana jedhee beekuu hin danda'u. Yoo gartee keessaa afaan warra amma afaan warra Suudaanillee haasa'uu ni agartanii hubatan jedhee yaada. Wanni akkasii akka hin dhufne yaani hulaatti cufuma jechuumaaf malee isin gootaniirtan jechuun. Wannan jennu taana ammoo gaafii wannaadha usaaf afaan hin deebisanii garuu isaan deebisuu irraa osoo anta kafuula ta'ee wayyaadha. Laala gaaffii miti jarris kan gaafatanii tu gaaffii ta'e silaa ulatti tolaa ture. Yaada. Yaadadha waan ta'eef yaada isaanii akka yaadaatti akka obboleessaa kennaatti Ibnu Hasan kana beektu gaafa inni ijoollee ta'eetti beektu fidanii walloorraati. Mucaa kana ilaala xiqqoodha barinni beektanii walloorraa kee dhufe kitaaba kana qareera sana qareera baay'ee tokko jajjaju ustaazonni imaamonni masjiidaafa. Akka tasaasa ta'uusaa gaaf tokko yuutuub irratti wal affeeruuf jenneeti gaafa seenaa sanatti machumaan bare nama. Allah guddaa kenne takbiiraan Allahu akbarii maaliif guddatti yoo namni ammoo maallaqa xiqqaa waan qaburraa kennate namni maaliif callisaa jedhan takbiiraan maallaqaan madaalamaa jedhan sirratti qabamtanii jirtan asirratti. Takbiiraa isa kan baanan jidduu takbiiraa jenne wayitii jira laata. Maal namni waa xiinxalan bar nama argaa malee nuuf hin garru. Jidduu kana takbiiraa guyyaa kamiin isaa? Ustaadii gaafa gargaarsa maallaqa garee wanni kun ustaadii waan garee shahaadaa qofaa miti. Waan garee shahaadaa qofaa natti hin fakkaatu afaan. Garee shahaadaa qofa jedhamee gaafa. Waltajjiilee garaagaraa fi waama garaagaraa walitti qabaniituma kaasaatuma waliin natti fakkaata. Sheekotuma guutuu garee shahaadaa jettee ijoolleen waltajjiilee garaagaraa irratti. Anka garee nama biraan ani ilaallatu. Garee shahaadaa qofa miti. Ayyee ustaad Hamdiin haa deebisuu beetan. Gaafii namni walitti qabee namoo. Amma garee shahaadaa qofarraa deebisaa. Ustaazota biraa dhiisaa nan galchu ustaazota biraa. Amma garee shahaadaa biratti yeroo tokko maallaqa garee shahaadaatiif gargaarsa kenna Allah akbarii maaliif guddatti yoo maallaqa xiqqaa kenna ammoo maaliif xiqqaatti jedhamtanii akka garee shahaadaatti deebisaa. Akka garee shahaadaatti nuti waa takbiirtaa sana agartee takbiirtaan boombaadhaa miti kan amma irraa xiqqeessanii amma tana buttaa gaazaa agartee wanta dabbaa gaazaatii miti beekte qaam irraa hirrisanii itti ida'an. Tokkoffaa guyyaa iidaa yoo taate dirree iidaa dhaqu. Lamaffaadhaa yoo bakka gargaarsaa takbiirtaa lallabuu fi xiqqeessuu fi maarree taate warra sammaa harkaa qabu masgiida dhaqu. Masgiida nama takkaa masgiida dhaqeen beekin takkaa bakka walgahii konferensii dhaqeen beekin nama madrasaa dhaqeen beekintu waan kana gaafate natti fakkaata. Takbiirtaan shankannitee shantamkannitee takkuma. Asirratti wanni nan jau abbaan shankannite takbiirtaa guddoodhaaf jecha takkaa xiqqaachuuf jecha miti haati kannattu. Wanni ati kannatte wamaa tunfiquu min shay'in fa inna Allaha bihi aliim. Wahuma namni kannate rabbiin biratti beekamaadha. Rabbiin ni beeka galata isaanii kan hoggaa kannitu خنتي تكبيرتا جلن فيكين مالك بيتا يا أيها الذين آمنوا لا تبطلوا صدقاتكم بالمن والأذى يا ربي أما كان يقولون أذى والخايونة تفكات تنافق غاخنتو ربي بجيشا خندو تكبيرتا لالين تنمان قولمنا مالك أماس غافي هند دي بسودة بيتي guyyaa ilaanga guyyaa qiyaamaa yoomal qiyaamaa sa'aatii 9 sabahan badri qabla zahma dabana beete akkas waan ijoo okay
sun gammadeetu maan jedhee gaafa qarshiin guddaan kenname rabbi sarraa jaalatu ayyeetti buf. Okay. Namoota gama islaamummaa dhufanii osoo islaamummaa irraa waan barane laayivii banatanii waa barsiisan yookaan morman maaliif tartiibatti hin deebifne jedha. Wallahi yoo gurra qabnee gad buusuu hin dandeenyu garuu lola inuma lolla. Yeroo hunda inuma lolla gorsa inuma gorsina takkaa dhiifnee hin beeknu lola inuma lolla. Garuu ammoo mobaayila harkaa fuudhuu hin dandeenyu nuti bakka mana inni jiru waan hin jirreef jecha. Akki goonu hin jiru. Laakiin lolaa fi gorsa inuma gorsinaa. Saniin ala ammoo dhaayidheetti mobaayila harkaa fuudhuu qofa hin dandeenyu. Inni sun akkanuma tanuma bira haa dabaluutan. Gaafii gorsataffaa isin akka duraanitti da'awaa godhaa hin jirtanii jidduu tokko ijoollee garee shaadaatitti shaadaa qabataa turte ijoollee achi shaadaa qabataa turte san quba qabdanidha tokkoffaa. Lammaffaa irratti ijoolleen geemii taphatu namoota shaadaa qabsaa turte suni miseensota garee shaadaati yookaan immoo leenjiin isaanii kenname jira jedha. Inni kun akka duraatti hojjechuun jirtanii kan jedhu dhugaadha. Akka duraa hanqinni illee jira dabaltiin illee jira. Akka duraa nutilleen akka duraa hin jirru. Barri qeerrootiif bara galtee barri fuudhan garagara. Ustaaz Arabi ijoollee sadii moo meeqa geeffate anillee lama geessee barri giddimaan. Ustaaz Farhaan daa'imni itti guddate. Jarri kun abuuxal haanillee itti dabalaa deemuu jira. Ustaaz Amdiinillee akkasii. Jarra jira kun guutuu warri fuudhin bicha sayyaa fi kanneen tun akka qaba malee nuti dabalaa deemaa jirra. Barri qeellummaatiif barri fuudhaa. Maxxansee jiranillee lafa jira. Barri silas akki barri durii sun in dabre barri boo'ichaa jette beente. Barri dabraatumaan deema hanqinni numa jiraata dhugaadha. Inshaallah ijoolleen jalaa dhufutti jiran. Ijoollee kana jabeessaa isin ijoollee jalaa ol dhufan waa da'waa godhan isa kana jabeessuudha furmaanni jiru. Nutilleen argamumatti jirra gaafa dhufaatumaan mirqaansaa akkasuma deemu jirra. Laakiin ammoo hin banne takka gariin shaadaa kan durirra duraan yeroo takka banna. Amma guyyaa irra sa'aatii 24 manni banamee oola. Namoota tun hordofne malee. Namoonni bakka ajandaadhaa garaagaraa jala fiigan malee ijoollee dhuma jiranii da'waa gochuu jiranii inshaallahu ta'ala fuulduratti illee ittuma fufanii sun akkasiidha isin jechuudha. Kun ammoo warra geemiiti wal qabatee warri geemii waan akkas godheef qaba. Inni sun waatu jira isin galtee garee shaadaa kanarraa mee waan kana fufuuneetiin nuti gad oofuu qabna warri jedheetiin yeroo takka goggodu jira. Inni sun waan nu ilaallatuudha miti sun. Nuti waan nu ilaallatuudha miti. Nuti asitti gad dhaabbiidhaan hojjannaa da'waa goonaan bakka biraatti namni shaadaan qabatin hin jennu. Nu biratti shaadaa yoo qabate jannata seenan hin jennu. Nu biratti yoo dhufeetiin qabate nuti nama nu biratti qabate san beekamtiillee jechuun waan bakka waan isa barbaachisu aga danda'amin borumsa isaaf hin dhiyeessinaa bakka garee garaagaraa seensifnaa hin barsiifnaa yoo akka tasaadhaa cinqaa keessa jiraatan immoo waan dandeenyuun hin goonaaf waan nu bira jiru jechuudha. Waan nu bira jiru. Haqiiqa dubbachuudhaaf abbaan caalee kun as jiraami. Namoota shaahadaa qabatan nama meeqa mana ofiitti guuree qarqaaraatiin ture. Waan nu bira jiru. Qixxaa ofii nyaannurraa nyaachifnee aga dandeenyee nama goggoona jechuudha. Waan qabnuun haga dandeenyeen biran dhaabban. Isin galtee saniin ala ammoo bakka garaagaraatti nama shaadaa qabatee mana geemii wamaawama kan jedhan kana hin beeknu asiin dura quban qabnu sun achumatti haa ta'u. Wanni dhakaa jalaa achumatti jechuudha. Sunni namoonni akkas godhaniif waa wayitu jira sun fashalte amma dabarte suni biruma dabarra akkasitti. Tabaam. Okay, gaafii afuraffaan dhimma mucaa deebi'ee kafaree kana jaallatallee salaasa bira tarreeda khayrii qabu fakkaata. Yoo addisuun deebi'ee kafare maaliif abdii raggaasaa hamileen isaa tuqama? Warroota hamilee abdii raggaasaa tuqu maaliif itti calliftanii jedha? Nuti gaafa sirbaas gaafa wannaas gaafa hundaa'u taragaaggaa taasgabbaama jennaan isa kanarratti. Dhiifama wajjin taasgabbaa taragaaggaama jennaan. Gaafa hundaatu nuti taragaaggaa jennaan. Waan nama hojjetamaa jiru kana abdii raggaasaa obboleessa keenya musliimaati rabbi isaa fayyisu irratti duulamuun qabu waan jedhuun qabnu. Miidiyaa irratti duulamuun qabuun jenna. Yoo dogongora isaa keessaan hubatamuu qaba jenna malee nuti irratti aduulamu jennellee hin jirru keessaan haafitamu jenne haga dandeenye dhiibbaa goone erga sani amma araaramanii alhamdulillah rabbil aalamiin jechuu jiranii baga araaramanii ammallee mucaan gara fayyaa ofiitti deebi'uu qaba rabbiin isaa fayyisu jenna.
amallee rabbi isaa fayyisu kun ammoo kan kabare jedhan sun waan ilaallatudha miti sun dhimma isaati sanuma bireen dheeressinu isii tana. Kudha shanaffaa isin warri koree shahaadaa dhuunfaadhaan waa murteessitu moo koreedhaan murteessitu jedha. Koreen keessanoo eenyu fa'aadha jedha. Isa kana eenyuuf kennamee ajamaa isin keessaa? Wallahi biruma tarratan. Tayyib isa kana wal qabateeti biralleen dabarru koreen garee shahaadaa jedhamu warrumaa jala jiruu fi warra baay'eetu jiranii waggoo waa murteessinu waan hojjennu tokko callifnee lafaa kaanee fiigina miti mari'anna waan nu baasu nu hojjenna waan nu baafne mutti dhiifna waan namni kophatti hojjetu jira fedha ofiitiin fakkeenya awwal kaasee waan fedha ofiitiin hojjetu qaba waan fedhaadhaa fedha ofiitiin hojjetaa jechuudha wanni miidiyaadha waan ta'eef daangessuu hin dandeenyu. Garuu ammoo waan akka gareetitti akka garee shahaadaatti hojjennu ammoo mari'anneeti gadi baana mari'anneeti hojjenna ta'a akka tasaadha sinii galtee wantooti garagaraadha hanqinni hin jiru hin jennu hanqinni ni jiraata yeroo kamittuu hanqinni ni jiraata hanqinni jiru ammoo sirreeffachaa suutuma suutaan akkasii wanna jennaa jechuudha baarakallahu fiikum. Kudha gaafii kudha jaafa ummata gaafii dhaggeeffadhaa sirriitti booda dhuftanii waan agartanitti onnaa jedhina gaafii keessaan sirnaa siin deebisaa jirra gargaafii irra deebitanii illee gaafatina sirnaan dhaggeeffadha. Kudha jaafa nama gama islaamummaa dhufu garii maaliif leellistanii osoo inni amantaa irraa waa hin baranne beekamtii isaan hin malle kennitaniifi namatu wal caalamoo beekamtii isaa kennuuf gubboo yookaan koomishina irraa fudhattanii jedha. Koomishina faa? Okay, isa kana eenyu isinummaan deebisa yookaan abbaa caalii yookaan sayyaa yookaan habiba yookaan abutala namu deebisa mee isin tan. Wallahi Dr. Hamdin osoo deebisee wayyoo akkatan. Ustaz Hamdi jirtanii? Nu haa bohaarsanee sumaanu. Ustaz Farhaan jirtanii yookaan? Yaa injira mee dhisa ustaaz wal kharafadhanii naa deemanii mee nama deebisu laallaga. Isa kana wal qabateetti nuti namoota shahaadaa qabate Ustaz Farhaan jirtanii? Haa dhaggeeffataa jiran isaan. Waan jedhame dhaga'u jirtanii gaafii ammaa? Waa nyaachuu jirtanii namni ijoolleematti harka sababaa qabata malee. Saha jennaan. Okay, tamam. Mesela sinjara baase dhaggeeffata akkasuma tamam. Gara boodaatti garuu gaafii kana dura gaafatamtisan deebisa. Akka shaamini biroo jedhan jidduudhaan kolfoon gaarii saatiin ribaati. Namni ijoollee yaadee jedha waan biraa yaadeetumaan. Ayyee tole gaafiin kun gaafii sirriiti. Wanni gaafii kana duraatis irra nuu deebi'a sirritti adda nuu baasa gaafii kana duraasan. Eeywa sasani himeetiin jira kan lammaffaadha maal jettan saa kan waa'ee wannaati wal qabatee koomishin nama maaliif beeksiftanii kan jedhudha. Yaa jamaa nuti nama islaamummaa qabate tokko gaafa inni islaamummaa qabatu akkuma jirutti isa qeeballa nama ministeera ta'eeti yoo dhufe ministeerummaa gadhiisiin jennuuni nama barsiisaa ta'e tokko barsiisummaa gadhiisiin jennuuni islaamummaa yoo nu biratti qabatee jedhe baradhu hin jennaani hin barsiifne bakka inni baratu hin goonaaf jechuudha. Garuu nama bakka biraatitti beekamtii argatee dhufeetiin qabatee nu bira dhufe lakki beekamtii gadhiisiin jennu hin dandeenyullee. Fakkeenyaaf amma namni yeroo hedduu kan ittiin nu kaasu maalidha? Maaliif Abdii Raggaasaati beekamtii nuti miti kan kenne Abdii Raggaasaa osoo islaamummaatti dhufin durallee nama diraamaa hojjechaatiin ture nama beekamtii qabu. Lammata ammoo gaafa shahaadaa qabatu nu biratti miti jarri kunniin xixiqqoodha mee kaffi jenneetiin ustaazota yaamne jedhaniiti namoonni achi deema wannaadhaaf biyya keessatti qabsiisan xiqqoosi jara kanarraa ol siiqu qabna jedhaniiti gaafsan beekamtiin kenname miidiyaa nu biratti miti shahaadaan kan qabatame. Jarri tun xixiqqoodha kaffi jechuu qabnaa jedhaniiti tole jennee nuti ammoo akkuma jiru sanitti qeeballe mucaan nurratti miti dura islaamummaa keessatti illee miti beekamtii qaburate duruma beekamtii qaba nama miidiyaati erga sani islaamummaa qabate beekamtii dabalate nu biratti miti ka shahaadaa qabate eega qabate ammoo eega beekamtii qabate ammoo beekamtiin qabaatiin lakki kuf hin jennu mucaadha een hojjetiin hin jennu adeemu laakiin dogongora kanniin sirreeffadhu hin jennee gorsinee jirraa gadandeenye ammallee sanu akkana godhin jennu nama tokko wagguu dhufeetiin jedhe
Isin galtee dalagateetiin nama beekameetiin jedhe nuti ammoo lakki akka nan godhin hin jennuuni. Beeku aga dandeenyeen gorsa hin kenninaaf gorsa san nurraa fudhata gaarii yoo fudhachuu baatellee mirga isaati. Malee nuti shahaadaa qabsiifne kaanii namni tokkoof feemasii goone hin beeku. Yeroo hedduu abdii raggaasaa akka waan islaamummaa qabatee feemasii ta'e miti laa duruma feemasiidha mucaan. Duruma nama diraamaa hojjettu nama beekamaadha. Nama beekamaadha diraamaa hojjettu namoota beekamaadha. Ijoollee diraamaa hojjettee nama kolfisiiftu kana keessa jira. Rabbiin isaa fayyisu fuula bareedaa sanillee rabbi isaa deebisu kun waan keenyaadhaa miti. Nama tokko nama beekamaa tokko nama ammas biyya keessatti jarri kun isaan hin madaaltu jedhameeti nuti dhiifamnee ergasanii ammoo asitti namoota biyya keessatti shahaadaa namoota ustaadota qabsiisuu qaba jedhanii ustaadota jedhanii yaamanii shahaadaa qabsiisan. Weel gaariidha rabbiin sabata isaa kennu jenne barakadhu jenneen gadi dhaabbadhu rabbiin si haa dhaabu jenneen gorsa kennineef gaafa irratti duulli kawammoo lakki irratti hin duuli naa gorsaa mucaa kanaa jenne. Mucaa kana irratti duultanii akkanan godhi naa gorsaa keessaan dhaqaati gorsaa. Yoo ariitii qabaatillee gorsaanii jenne kan jenne isa kanaadha. Ammas sanuma jennaan yoo dogongore mucaa kana inuma gorsaa jennaan. Akka kana malee kun waan nu ilaallatudha miti. Koomishina fudhattaa wamaamaman jedhu yoo nuti koomishina fudhannee jiraanne namni garee shahaadaa keessa hojjetu namni tokkochi birri takka namni fudhatu yoo kennee jiraate malee. Yoo gaafa inni dhukkuse san dhugaadhaa akka dhaabbataatti gargaarree jira. Garuu saniin ala nuti koomishinatti illee warra haajomuu miti warra dalagatee dafqeetiin nyaatu. Sini galaami dafqa sirra xuruurree akkanatti ofirraa xuruuraa aduu keessa deemaa warra dafqa ofiidhaa nyaatu miti. Farhaana ziraa Raaba ziraa nama hojii qabu nama sini galtee nama dafqeetiin akkanatti ofirraa xuruuraa nyaatu malee nuti. Warra koomishina warra nuti ustaada nuun jedha koomishina nu goona akkas godha da'awaa isin goona yookaan du'aa isin goona warra jedhu isinidha miti nuti warra akkasiiti miti akkasitti beekaa isin jechuu barbaade nuti akka kana isin jechuu barbaade. Ustaad Hamdi asirratti wani dabalta yoo jira. Ustaad asirratti afwan. Hundaa'um yeroo hedduu wanni asirraati labsiin labsamu namootuma har'a islaamummaatti dhufan arruma kaatanii ambassaa koo hin jedhina adaraa dhaabbadhaa waan kana irraa dhaabbadhaa adaraa irraa dhaabbadhaa namoota keessaan puush goota yoo jiraattan adaraa mee tasgabbaa dubbii kanatti ilaala yeroo mara asirraati wanni ambassaa koo leenca koo ustaaza koo jettanii nama walii gad hin fuudhina hattaa namoota reefuu asallamanii miti reefuu asallamanii miti nullee warra asirraati lallabu kanallee waan kanaan hin yaamina ustaaza koo ambassaa koo jettanii hin cinqinaa jennee hedduu waan kana irratti raddii godhaa turre hundaa'uun namaaf fimmisinnaa kennuufi miti yeroo baay'ee wanni qeeqii karaa kanaan kan waa'ee abdiif waa'ee addisuu irrattidha abdiinis ta'ee addisuun nu biratti miti ka shahaadaa qabatan nu biratti yoo jennu garee irra dhufanii as garee shahaadaa irratti lamaan isaaniitu ka shahaadaa qabatan jechuudha. Ni galee lamaan isaaniitiif immoo uqnaa yookaan beekamtii fimmisinnaa zinnaa hin kennineef gareen shahaadaa asirra fidee mee nama kana foloo godhadhaa jennee takkaa lallabne mee nama kanaaf waan kana godhaa jennee takkaa lallabnee hin beeknu jechuudha dubbannee hin beeknu jechuudha. Ina sallamanii dhufanii bagaa sallamtee intarviyu gochuu dandeenya akkamitti islaamummaatti dhuftanii maal hubattan islaamummaarraa maal dhageessanii waan kanarraan alaa hundaa'uun nama. اللهم لك الحمد بالإسلام ولك الحمد بالقرآن ولك الحمد بمحمد صلى الله عليه وسلم رب اشرح لي صدري ويسر لي أمري واحلل عقدة من لساني يفقهوا قولي إخواني وأخواتي في الله حيثما كنتم السلام عليكم ورحمة الله وبركاته سننجا إن شاء الله وبلوانكو خافنيونا إلى الله ولن في الدي warri gartee ustaadonni koreenis gartee hundi keessanuu kan jalaatis kan taaptaap godhaa jirtanis hundi keessanuu rabbiin baga islaamummaa nuu kanne rabbiin islaamummaa nuu filate sana irratti nu haa jiraachisu. Duuba akka ustaanni jaanii waan gartee booda deebi'ee wanni biraa itti dabalu yoo jiraate inshaallah anis akka dhuunfaatitti rabbii jechaan dalaga malee mindaaf namni dalagu hin jiru. Dhaabbata kaampaanii keessa dalaynuu miti. Hundi keenya qul inna salaatii wa nusukii ومحياي ومماتي لله رب العالمين لا شريك له وبذلك أمرت وأنا أول المسلمين dhaabbata nabiyyootaati
ومن أحسن قولا ممن دعا إلى الله وعمل صالحا وقال إنني من المسلمين إيه نوتو جم جتاتي جم ربي تنما يا مرج على خنجو غري نبيوتاتي توحيدت نما يامنا قرآن في حديث الربانيتي سيرا في أغرتي هيري كينيا سيرا ربيتي في خنبيتاتي صلوات ربي وسلام عليه وبلوان كيا هندي كينياو غر ربي خيستي نما يامنا فربي ولدت نفدي دوبا أني سكا أبو موازيتي رب ما أوفي أسي ولين نفيده هندا كينيان كالتي ولين أرجينه رب ما تو أسي ولين نفيده أكما ربين سوشال ميديا را ولين نوك أبتي ربين جنة إساء كيستي أكا ولين نوك أبو هاونا غري شهادة يرو جنو نو ما شهادتين لا إله إلا الله محمد رسول الله جواب لين كين وان سلا نمني غرتي هندي غوچوك أبو هواس غرتي يعني غرتي مسلمة خافان كان دبتو da'awaa itti godhuu fi gara rabbiitti yaamuudhaaf bakka gartee teessan gartee buune akhiraadhaaf waliin dalagaa jirra jechuudha. Namni ani garee shahaadaatii miti, namni gartee garee quraanaatii miti, garee hadisaatii miti jedhu san isumatti hin dhiisa amrii isinummaa murteeffadha duuba. Akkuma ustaadoonni shahaadaa qabsiifnu nuti illee muraasa jira keenya. Kuma nama 70 dhibbaa gartee kanatti kalaa'u gartee gareen shahaadaa waa takka qofaan isin ibsa inshallah hojiirra waan hin jiruuf gareen shahaadaadha. Gartee ulamaa inni rawaa beektu hedduu jira nuti warra comparative religion amantii lamaan irraa wal madaalchisu baayibila yookaan wangeela macaafa qulqulluu fi quraanaan wal madaalchisee kitaaba isaaniitii fi kitaaba keenya keessa waan jiru kanaan ummata faallaa amantii teenya irratti duulu gaacheen gartee dura dhaabbanne kana barsiifne ummata gara islaamummaa irratti yaamna malee waan biraatii miti obboleeyyan keenya. Ustaadoonni gartee wangeela hin beeknes hedduu jira kan dhufanii da'awaa godhan hedduudha. Gartee namni nuti gartee qaxarree hootu ati gartee siitu bakka kana pozishiona iddoo kanaaf ta'a jennee waan jennu hin jirtu. Dandeettii isaa namuu agarsiisee dhufe ijoolleen yuunivarsiitiidha kan koolleejjiidha kan yuunivarsiitiidha doktoriin keessa jiru hayyuun beekaan waa hunda afaan adda addaa nu keessa jiru as rabbiin subhaanahu wa ta'ala rabbiitu garee tana jaare malee nu miti jira keenya. Dhaabbata gartee sadaqaa walii qabee ummata nama gargaaruu miti nuti. Walii galee nutuu sadaqaa namaa dalaynee jiranna. Nutuu gargaarsa namaatiin jiraachuu jirra. Gartee namni waan qabne maan namaa kana jara keenya. Birriidhaan nama yaamutti hin jirru maqa balleessa. Duuba waan biraa tanarratti isin raa gabaabsaa. Namni gara islaamummaa guudhufu gartee nuti qalbii isaa hin beeynu jecha isaatii fi gocha isaatiin waan barsiifne dibbeetii waliin goonee gaafii deebisaadhaan kan dhufu gaafa islaamummaa gartee qabachuuf dhufe shahaadaa qabsiisudha. Gaafa deemus ofiif deeme jara keenya. Dibbeen nuti cafeeynu hin jirtu. Isin hawaasni keenya kan muslimaa harka rukuttanii akka tifoozoo alam waancaa gaafa inni gamanaa deemes ofiif ajandaa godhatan. Nuti ajandaa yeroon isaan godhannu waan hin jirre yoo isaan nurra kaa'en qofa. Namni amantii tana seenee gamas achi deebe waan hin jirre ragaa hin qabne soba amantii teenyaa fi garee tanarra yeroo kaa'e yeroo san gabbaanee koreen teenya gartee akkuma irra isinii goonetti akkasitti ummata san irratti faallaa isaan waan nurra jedhan ragaa wajjin isaanii deebisaa turre. Namni kafaruu fi amanuu arran jalqabne. Bara nabiyyullaahi Nuuh ilma isaarraa jalqabee bara nabiyyoota hunda namni amanuu fi kafaruun akkanuma jirti. Garee shahaadaa keessatti namni seenaa islaamummaa keessaa bahuun hin jalqabne. Har'a nu biratti hin jalqabne jara keenya. Namni pheenxee ta'a, ortodoksii ta'a, waaqeffata ta'a, amantii hin qabne ta'a beeka. Walii galee kanaaf insha Allahu ta'ala garee kanarraa hojii keenya waan nuti goonu qur'aanaa fi hadiisa malee waan biraa hin jirtu. Yaa jara keenya jara gartee amantii islaamaatiin ala jiru dhiisi isinuu gaafa dogoggortan obbolowwan keenya feemasoota keenya shamarran keenya dubartii kun billaahi numa jiraatti jechuudha. Kanaaf gufuu feetan taatanis rabbi gartee waman yatawakkal ala Allaahi fahuwa hasbu geehaan keenya rabbi isarratti irkanna qur'aana isaa harkaa qabna hadiisa nabichaa salawaatu rabbi wasalaamu alaihi addaa qabna isaan nuti wal jaalanna gandummaaf hin dhaabbanne kutaaf hin dhaabbanne loqodaaf hin dhaabbanne afaan amaaraatiin illee nama addaan qoonu sabuma islaama ta'e kam kan afaan isaanii beeynu ingiliffaa ta'inna afaan amaaraa ta'inna afaan oromoo taatus hunda keenya tajaajiluudhaaf qopheene malee waan biraatii miti feemasa ta'uudhaaf hin deemnu rabbi biratti feemasa ta'uu deemna malee beekumsa barbaanna malee beekamtiin barbaannu kanumaan isin jedha galatoomaa insha Allahu ta'ala hunda keessanuu rabbi jechaan isin jaaladha umrii naa dheeradha iska maqaabirii miti iska janna waliin jirra namni nu diigu hin jiru rabbiin nu gubbaa jira garte insha Allahu ta'ala kanumaan isin jedha garee shahaadaa jiraadha warri jalaatilleen Bismillahirrahmanirrahim.
الحمد لله رب العالمين الصلاة والسلام على المبعوث رحمة العالمين رب اشرح لي صدري ويسر لي أمري واحلل عقدة من لساني يفقهوا قولي درامي ولك أبا من سكين كان كخير ربنا هاقولو أكم أما الدنيا رت اللي ولك أبا من مقابل لسي في وان انتاني كسلا غري كان رتي أوفهمو إفرادي بسوف وكامو مترادي بسوف قبوفني كانت ربين أنا في ربنا هاجلو مالف نمي tokko yoo dhuunfaan deemte yoo qeeqamte yookaan nama san ofirraa arrabsuu dandeette yookaan harkaanillee dha'uu dandeette yoo ammoo akka warra biyya biraallee yoo hiisisuu illee barbaachise gama seeratti illee deemuu dandeesse. Nu amma asirratti wanni kun diinaa rabbitti dhugaa rabbitti wanni jechuun deemaa jiru hedduu takka nama dhukkubsaa gareen shahaadaa silaa garee akka biyyatti akka waliigalatti musliimni hundi cinaa dhaabbatee da'awaa kanarratti waan jajjabeeffamuu qabu malee waan qe'ee qabu miti. Da'awaan TikTok irratti ni eegalee bara asirratti namni tokkollee akka TikTok irratti da'awaa eegalee hin jiru asirratti illee hin jiru. Akkana miti namni asirratti hin jiru amma asirratti namni asirratti argaa jiru hundinuu warrooma haga TikTokiin uumamin yookaan namichummaan TikTokii uumuyyuu yookaan akka warri kun baanu pooporo taa'u san dura yookaan gariin kenna qaraanii alhamdulillah yookaan da'awaa irra turre jechuudha. Wannan numara beeku qabu jechuudha. Kanaaf duuba wannan amma jechuu barbaadu qabxii lama qofa dubbachuu barbaada. Qabxiin duraa maali? Gareen shahaadaa qabxiin duraa maali? Tokkoffaa irratti rabbii gaditti nuyi namni yoo gargaarsa fedhii isaatiin gaafa waan akkanaa ijaarra waan akkanaa goona jenne yoo nu cinaa dhaabbate malee namni ofii isaatiin yookaan ammoo wanni kun waan kanaaf barbaachisa ustaaz eebaf waan akkana barbaachisa hatta akka hundi keenya beenu obboleessi keenya xiqqaan abdii Muusaa hojii dhabeetu laala irraa gadii jechuudha. Nama silaa ganamaa galgala mana banee taa'ee akka da'awaan godhamu godhu irraa gadii hojiin qabu. Mee namni gadi bahee lakki waan akkanaatiif godhaa turte ati hoo hagana si barbaachisa yookaan hoo jedheen jira hin jiru. Dalagaas akkuma nama kun barbaadamutti jechuudha ganaa barbaachaan barbaachisa amma hojii harkatu isaatu rabbitu beeka jechuudha. Isiin lammataa gaafa kana durallee gaafa dhaaba kana gad dhaabnu dubbadhee turellee ibsallee itti kennee ture jechuudha. Websaayitii garee shahaadaa ani tokkoffaa irratti waa'ee kiyyaa qofa dubbadha ani namuu waa'ee faaduu isaa dubbata. Alhamdulillah dalagaa dhuunfallee qabaa qaxarameellee dalaga jechuudha dabalataan jechuudha. Akkuma argaa jirtan kana asirratti kaameraachi garagalchaa yoo naa garagalee kaameraan naa garagalee kuni akkasiin argaa jirtanii kaampaanii yoo xiqqaatti waan doolaara 300 ji'aan garee kanaa kafalaa jira jechuudha asirratti yeroo ammaa kanatti jechuudha. Doolaara 300 ji'aa yoo kafalan tokko waggaatti garee shahaadaatti mee kafalaa jira. Eenyumee nam tokkichi ka gadi bahee doolaara 50 ji'aan anatu arabii kafale ka jenne. Akkuma kun asirra argaa jirtan kuni kaampaanii tokko kunis kaampaanii tokko kunis kaampaanii tokko warroon isin asirra argaa jirtan kaampaanii konistiraakshinaat kaampaanii kun hundinuu sarfara kiyya irra jiran hoostingii kiyya irra jiran weebsaayitii isaanii anatti dalaga biizinasa kana guutuu anatu maaneej godha. Gareen shahaadallee kun asirratti argaa jirtan kaampaanii gurguddaa wajjin ramadamee ta'a jechuudha. Sarvarillee sarvarii luksiiti namni tokko amma waa'ee makanaatu dhaabee jiran waa'ee makanaatu guyyaa tokko saantimii takka falaa yookaan weebsaayitii kana gargaaraan jedhu gara waggaa meeqaa kun adduma kiyya oofaa jira jechuudha. Sanuma dokumentiin guddatee jira viidiyoon akkasitti irra fe'amaa jira. Namoonni weebsaayitii kana viizit godha yoo xiqqaatan baatii 2-3 keessatti gara nama miliyonaatti oltu irraa fayyadamaa jira jechuudha weebsaayitii garee shahaadaa. Karaa kana buufatuu danda'u irraa kana hunda jechuudha. Akka dhuunfaa kiyyatti maaliif jenna waan kana sila ambaasu illee tasuma illee kana dubbachuu hin barbaanne maaliif dubbiin namni alaa nama tuttuqu nama waraante jechuudha nama dhukkubsu jechuudha. Weebsaayitii xixiqqaa sila namni doolaara 25 illeen 30 illeen 50 illeen yeroo muraasa gootee kawaarratti hin fe'amne jechuudha. Garuu weebsaayitiin kun yoo xiqqaatte mooditarri isaa namoonni waa'ee kanaa maaneej godhaa jiran nama hedduu jechuudha. Ustaaz Awwal irratti poost godhaa turan, Abdul Fattah irratti godhaa turan, Ustaaz Farhaaniif akkaawuntiin kireet godhamee jira, Abdii Musaan poost godhaa ture. Wantoonni asirra fe'amu waan xiqqoo miti jechuudha. Dokumentiilee asirra jiru kana ka yeroo ammaa kana kasilaa namni yoo xiqqaatte piraayisiillee sila kaampaanii tokko amma kanneen anatti gatii dabala hunda dabarsiisa. Garee shahaadaa eenyu dabarsiisa. Namni nan dabarsiisu hin jiru jechuudha. Ispeesii yeroo dabalullee yoo ispeesiin barbaachisallee ofumaa kiyyaa of jechuudha. Namni buusuu danda'u hin jiru yoo an buuse malee. Mootummaan Itoophiyaa riippoortii godhee abbaan fedhee riippoortii godhee buusuu hin danda'u jechuudha. Akka kun biyya keessa mootummaa yeroo weebsaayitii cabsaa miti. Kiyya kana garuu cabsuu hin danda'an jechuudha. Alhamdulillah. Duboonni bakkana jechuu barbaade maali? Akkuma argaa jirru ofii kennaa itti faajinee kiisha kennaa itti baasaa jirra malee ofii kennaa kiisha kennaa amma boodallee itti fufuu dandeettan. Doolaara 300 waan ga'u waan 250 ga'u ji'arraa addatti baasaa jiran akka kiyyaatti jechuudha akka dhuunfaa kiyyaatti. Ani uf qofa bakka bu'ee dubbadha jechuudha.
dhibba lamaaf shantamaa miti kumallee yoo ta'e ofii kiyyaa baasa jechuudha garee kana kan. Amma booda illee jechuudha waan fuulduraatiin haga lubbuun na keessa jirtu ofii kiyyaatti dhufe jechuudha. Anama kana jechuu barbaada wanni biraa ammoo komii fi gaafii uummanni garaagaraa kaasaa ture akka waan arabdu bakka tana seene gaafii gaafadhanitti mana an seenu hundattuu magaree shaataa saama gaafii 10 faa gaafatan gaafii 20 faa gaafatan. An barreeffadheetuma deemu kun koomentii keessa barreesse kun gastii seenee barreesse waan fedhan haasaan jechuudha. Wali guuraa ture. Deengataa kuma xiqqaa sa'aatii muraasa qofa mana bannetti gaafii xiqqaan barreessine. Dhimma barbaadan seenanii gaafatan. Nu yeroo kamuu qophaawaa ta'uu qabna. Alhamdulillah mallee qophaawaadha. Dogongorri jidduu keenya yoo jiraate yookaan falmiin jidduu keenya yoo jiraate qeeqni yoo jiraate akka dhuunfaa kennatu waan jidduu keenya jirullee sirreessaa. Waan uummatarrallee nuti dhufu uummatarlee deebisaa qeeqa keessa yeroo kamuu simachuudhaaf qophiidha. Nu arrabsuu dandeettan. Dhuunfaanis nu arrabsuu dandeettan akka gaariitti nu arrabsuu dandeettan akkamittuu nu arrabsuu dandeettan jechuudha. Kanaafuu da'awaan dhaabbatu hin jiru. Ergamaa Rabbi alayhi salaatu salaam fitna waa meeqa isaan irratti dalagaa turan نبي الله نوح واميك قراتورا الربسني مجرى شرط يا نوح قد جادلتنا فأكثرت جدالنا فأتنا بما تعدنا إن كنت من الصادقين جليني ومرت بلا فرت كرتن جتو يو صدر كاسن نمني قال لي نمني ديبي تكوشي ديبي سي يو سن أنو الربستني في وكامو غري كان الربستني في نمت كلن كسي وناجر نجرو الحمد لله الردي بي اسني دبدا أنا فيك يا سوفت وير انجينيرا ماستر سيكي يلي أستي فرد لكن فدا بيو جرماني ماستر سيكي يلي فرد كمبيوتر ساينس دان كامباني كلن كامباني كيا أكاد أنفاكيت فندورا في اللي waan rabbina laaffiseen garee kana cinaa dhaabbachuu websaayitii irraa jedha aappii kireet godhuu irratti jedha gama teekinooloojiitii waan barbaachisu fuulduraaf illee ani ufii kiyyaa rabbi jecha rabbi if qabee jira. Kanaafuu akkuma argaa jirtan isin timee jiran websaayitiin guddataa deema waan turre fe'amaa deema ispeesii yoo birlee guddatee $500 barbaachise $500 gargaaraan jedhu maaliif jennaan namni bismillahir rahmanir rahim Allah alhamdulillah wassalatu wassalamu ala rasulillah sallallahu alaihi wasallam awwa jite sanyada akkuma feetan nu goggotani haya mee fuddaa ta'u if durana way waatani akkan itti haasa'u afaan wallaalchiftanii beetanii gartee hoggaan akkanatti chilaalu numarra guuttadhu yaadeettan qabdaniin saalakki ana isini bakki jiru duniyaadha. Ana isini bakki jiru addunyaa hin dubbadha. Tokkoffaa awwan biraa waan yaada takkaahoo waan dheeraan qabu gaafa takka beektanii hubbaa mana murtiitii dhiyeessan. Mana murtii dhiyeessanii hubbaa badiin tee maali nama najjeefne ni hatte ni sagaggaalte moo maaliif akkas dhidhiitanii jaaniin namni hundi suma dhidhiita. Waan keessi khiyyana qullaa ta'eef na dhidhiitanii jetteen isiinis. Warri si dhidhiitu hoo jennaan qullaa ana hungeenye jettee warri na dhidhiitus. Warrummaa na dhidhiitu sunu ha qullaa ana hungeenye sanii jetteen. Deebisaa ajaa'ibaati. Wanni inni itti fadhe nami garee shahaadaa yoo gartee qeequun namni adawwii hin qabne naman ta'u qaa'idaarraa. Wannummaan takka kan haasida hin qabne, kan qeequmsa hin qabne, kan gufuu hin qabne hundi arrabsamaa bee. Kan xiqqeeffamaa, biyya ari'amaa, ajjeeffatamaa, maqaan balleeffamaa kara hundanuu akkasi bee. Garuu guyyaa takka harka kananiin beekan. Akkasuma tahuu wajjiin isaanumatu injifata. Rabbiin subhaanahu wa ta'aalaa isaanuma injifachiisa. Isaanuma sun injifachiisa. Onnee horanii iimaanaan akkasitti irra jabaatanillee inuu jabaachuu qofa osoo hin taane namni biraallee fakkeenya irraa laallatee iimaanaan ziq jee akka jiraatu gartee fakkeenya tahaa turan. Kana jechuun warri gartee arrabsoodhaaniin dhaaba, arrabsoodhaaniin karamura, maqaballeessiin waan garagaraatiin ololaaniin waan kana dhaaba addaan bittinneessee hojiisa warri jiru qullaadha. Warra keessi qullaate akka hubbaasanii. Warri isaan hordofee isaan jalaa qilleensa dha'uus warra qullaa ummatuma sun hin geenyedha. Laal qullaa hoggaan jedhu waa hedduurraa qulla namni. Takkaa barumsarraa qullaa, takkaa hubannaarraa qullaa. Irra guddaan ka beekumsa qabu garuu waan kana keessatti ka hubannaa hin qabne faadha dubbata.
waan san taateef yaa obboloota kiyyaa awwanni akkanaa kun na jabeessa. Nagartee halkanii guyyaa sa'aa 24 akkaan irratti hojjedhu faana godha malee namni hundinuu akkasuma jeetii yaada. Nama if duuba hin deebisu. Abdii muradhaa, garaa muradhaa, ka if duuba deebi'u hin jiru. Shahadaan itti fufti hinaaftuu fi kara deemtuu fi warri gartee kufriidhaa hundi ni kuftiin isiniin jaa maqaan rabbii gubbaadha. Warri qeequmsa fadhu ilma namaati. Qeeqa. Garuu waan irra dhaabbattee qeexu, akkatti qeexu, bakkatti qeexu, maaliif akka qeexu qofa beekuutu sirraa eegama. Dubbii xumuraa fi goolabbii takkaan himuu barbaade. Ta xumuraa. Sun maali? Obboloonni keenya tokko tokko. Warri gartee namni hawaasa biratti illee maqaa ustaazaatiin beekaman. Warri garee shahadaa ja'anii maqaa if moggaasanii achi kutamuun akkami je'ee shubhaa nama keessatti uumaa jiru. Lakki obboloota koo nuti islaamummaa keessatti firqaarraa bilisa nuti firqaan dalagaa teenyaa miti. Garuu yoo firqaan feetee dhuftee hawaasa keenya aqiidaan taaneen katti gartee keessa maqtuu taate waan sun dura dhaabbannaa goona. Sababni tawxiida nuti wanni gartee irratti hundeeffamne tawxiida. Tanaaf garee shahadaa jechuun firqaa kophattichi baate osoo hin taane firqaa gandummaa takkaa waan takkaan ijaaramte osoo hin taane akka murni kun murna gosummaarraa walabaa kan gartee gandummaarraa naannoorraa loqodarraa aantummaarraa siyaasaarraa waan gartee muuziqaatiif gadheerraa wal dhabsiisuurraa ummanni kun walaba. Warri kun garee shahadaa jechuun warra tawxiida qofa irratti xiyyeeffate akka ja'amnee miidiyaa kanarraa ittiin adda beekamnuuf akkas jenne. Miidiyaa kanarraa ittiin addatti akka beekamnuuf malee firqaa miti. Muu danda'a waan jiruuf. Tanaafuu wanni kun gartee karaa biraan nama meessite warra jiru. Barakaatu. Baga jiraatanii gaafii dhallee qeeqaa waluma qabataadha.